Ummanni akkanaa kun, dubartiin akkanaa tun, laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riihahaa, jannatan seentu jedhe. Silaan seentu jee osee wayyaadha. Shurufkaa jannataa dura gartu jedhe. An dubartii islaamaatiin tana kabajaa qabdu jetta. Fudhadhu kunoo waan quraanni siin jiru. Gadi itti amantan udkhuluu fissilmi kaaffa. Amantiin uffattuudha, qullaadhaas qullaadha yaati jechuudha. والحجاب عباد الله، حجاب سنجان كن قبروت ربي، يا قبرتي ربي صوت مكنت متر هايتي deemtu bichaa miti, huccuu qal'ootanaa miti, taqaama simattantuu miti. بل هو غطاء سابغ واسع يشمل البدن كله. Fooxaan rabbii quraana keessa dubbatu uffata bal'aa furdaa qaama kee gad cubbaamu ta'uudha qaba. Fooxaa xiqqoo takka matarra kaayyadhee uffadhee misattaradhee miti, laa, satrii sanii bitaa amantii sirra barbaadu. Qaama keessatti macsiyaa rabbii dhiisi, namallee hin jallisin. وما يفعله كثير من النسوة اليوم، irra hedduun dubartiidha wanni isin har'aan tana daleedu بالحجاب العصري، hijaaba ammayyaawaa jettee qabdi dubartiin. Hin dhageenye isin? Wallahi ni jira hijaaba ammayyaawaa. Naamurri abbaa ati ka maallaqa keetiin fidee muruuf mucaan ta'e qaalii godhee osoo ulamaan gaafanne fatwaa dilii tana keessa sharrakaadhaa beek. Akkas daa kitaabni la ما يسمى بالحجاب العصري، hijaaba ammayyaawaa jaanii jira, uffata ammayyaa sannaabiti. فليس حجابا مقبولا، hijaaba amantii islaamaa bira qeebaltii hin qabne kun hijaabaa miti. Laa, hin ta'u, hin ta'u. San amantii keessa fakkeeffachuu fi mara baasuun hin ta'u bara adeera, hin ta'u. Amantii furannaan dhibbaa dhibba furanne himuusi. Uffata kee uffata furdaa bal'aa qaamatti si maxxanne bitadhu. Hogguu sanatti dubartii islaamaati. Aisha baafatte maqaa kee, uffata akka Aishaan uffattee uffadhu. Ummu Salama, maqaan kiyya Khadiija, maqaan kiyya Hafsa, akkana jenna. Sumayya baafanna, أليس كذلك؟ Uffata Sumayyaan uffattee uffadhu jechuudha. Hoggaa sanatin nama dhugaan karaa rasuula rabbiitirra jiru عليه الصلاة والسلام. Hundinuu ibidda seenan jeema rasuulli, nama waaniin anii fi sahaabaan tiyyarratti taate irratti ta'e malee. Tanaaf hijaabni zamana kanaa hijaabaa miti. بل هو في الحقيقة تبرج، dirree qaama kana hin baasuudha. تظن به اللاتي يلبسنه أنهن مستورات كاسيات. Dhalaa hijaaba sun hunda ayyaatu ni yaaddi, an sattaradheetiin jira, an qaama kiyya guutuu hijaaba uffiseetiin jira yaaddi. Mana rabbii hundaan dhufan deemaa mee karaa kana oggichi matarraa baata, karaa kana olii gad deemaa. Waan quraanni kun ji'u, waan hadiisni rasuula rabbii ji'u, dubartii teenya ta islaamaa irratti gartan, ta abbaan salfii duraa taa'u irratti maaliif barbaachise? Kun salfii duraa taa'u amantii islaamaatiin wajaja, dubartii uffisuu amantii islaamaatiin wajaja. ادخلوا في السلم كافة. Shaytichi yahudaadhaa hogguu islaamaawe akka amantii islaamaa foon gaalaa nyaachuun halaal. Inni yahuda takka abbootiin isaa foon gaalaa nyaattee hin beektu, inni illee hin nyaanne. Foon gaalaa kana balfe illaa namni kun waan jalqabarraa ittiin ababin ni balfaa mire, ni balfe foon gaalaa. Rabbi سبحانه وتعالى maal jee? Amantii guutuu fudhadhaa jee, nyaadhu jechuu foon gaalaa. Hogguusuma nyaadhu. Ittillee hin jiine. Oowwaan nan jira biyya teenya waan akkanaan uffatan, laa, hin ta'u akkisu. Namtittiin uffata akkanaa uffattu akka rasuulli عليه الصلاة والسلام nuu hime sani shakkii keessa hin jirtu. صنفان من أهل النار، rasuulli kana jedhe, gosti lama warra ibiddaatirraa lafa dhugaa shakkii keessa hin jirre jechuudha. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Ummata alangaa akka eegee loonii fudhatee magaalaa keessa deemee nama cafaqu. ونساء كاسيات عاريات، ammallee dubartii yoo raate uffata qabdu tammoo qullaadhaa jira rasuulli عليه الصلاة والسلام. Hadiisa rasuula rabbii kana obbo asii gabbaane haa jarrabnu, dubartii obboleettii biyyaa fideet irratti haa jarrabnu. Eegas booda aayata Rabbii guddaatiif haa hoogganamnu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu wal hijaara. Yaa warra Rabbitti amantan, lubbuu teeysanii fi lubbuu maatii keeysanii ibidda jalaa baasaa nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Lubbuu teeysanii fi lubbuu maatii teeysanii itti gaafatamta. Obboleettii tantee takka sitti deemtu. Abbaanis itti gaafatama. Jaartii isaa, haadha isaa, haboo fi adaadaa isaa hunda itti gaafatama jechuudha. Gaafadhaa ulamaa. Maal jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Wallaahi shuruufkaan jannataatu agartu jedhe. وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا، وفي رواية 40 سنة. شروفكان جنتها أبناء أبتا 40tti argamti Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Hammas takkallee jannata irraa hin jirtu jechuudha. Amata 40 olii siif jannata hedduu jira. Shurufkaan jannataa hedduu jira jechuudha. Jannata dhiisi. Laali obboleessa kiyya. Yoo niifi Islaama taate, yoo nama Rabbitti amane taate, nama Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nabiyyii kiyya jettee ganamaa galgala salawaatatti buusu taate, ajaja Nabi Muhammad san alayhi salaatu wassalaam godhuu nurra waajiba. Islaama jechuun maal jechuun? Al-istislaamu lillah, Rabbitti harka if kennuu. Harka if kennuu qabna. Muhammadun Rasulullah akkanumatti bar maqaa Muhammad baafadheetuma Muhammad ergamaa Rabbiitii miti. طاعته فيما أمر, waan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam itti ajaje dhibbaa dhibba fudhachuu, وتصديقه فيما أخبر, waan inni odeesse dhugoomsu, واجتناب ما نهى عنه وزجر, waan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam irraa dhoorke mijeessi ajaje ta inni irraa dhoorke irraa fagaachuudha. Kanaan Muhammadun Rasulullah ati jechaa ooltu tur siif dhugoomti jechuudha. Yoommoo Muhammad ergamaa Rabbii jettee waan qaalii isaa godhuu baate, hamtuu irraa si dhoorke irraa dhoorkamuu baate, waan inni si odeesse dhugoomsu baate, akkami ragaa akkamitti duba dubbiin teetun dhugaa taate jechuudha. Kanaaf gabricha Rabbii, gabroota Rabbii, wanni nurra jiru Rasuula Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam ajajamuun nurratti haa jira. فما أكثر المتبرجات اليوم. Maaltumaan kanatti heddummeesse guyyaa har'aan tanaa zamana keenya kana dubartii qullaa? اللاتي يحسبن أنهن محجبات, dubartii hijaabaan qabaa fifteessu ta qullaaya. وما أكثر الكاسيات العاريات. Maaltumaa heddummeesse dubartii uffata uffatte fakkaatu tammoo isiin qullaaya? Isiin sunuta Quraana hadiisa wallaan. واتبعنا الإعلام الفاسد, internet waan jaamaa hordoftee achirraa dawloo gurguratti uffata murattu kana faashinni kun isaa dhufu. Obboleessa kiyya, diraamaa faasikaa dubartii dura bantee mana keessatti filmii faasikaa ta'e Islaamummaa karaa kanarraa meeysuu deema finnee hogguu mucaan ta'e waan san hordoftee waan san naabit siin jette, waan kana hunda macsiyaa tana nuun deemu jiraan jechuun abbaan manaa mas'uula mana isaa keessatti irra isaa itti gaafatame jechuudha. فصار حالهن إلى ما نرى. Dubartiin teenya kun warraan tana akkana boodaati. أيها المسلمون, ummata Islaamaa, lubbuu teenya ibidda jala haa baafnu, warra keenya ibidda jala haa baafnu, maatii keenya keessattuu obboleeyyan keenya ka dubartoota. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nu himee jira, irra hedduun dubartiidhaa warra ibiddaa ta'uu nu himee jira. Obboleettii tante ibidda keessatti boru arguu ni feetaa? Gabricha Rabbi, ummaa ta'e ibidda keessatti arguu ni feeta? Wallaahi fira keenyaa hin feenu jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala hunda keenya qabsaa'uu nurratti haa jiraattu. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.